Yooyyaa shama akkam jirtu sanyii dhalamaa kan taatu hundi keessan kallattii facaatanii jirtanitti akkam nagaa keessan fayyaadha jirtu an nagaa koodha galata waaqayyoo nagaan ana bira jiru simbirri akka jiru shakkiin qabu sanyii dhalamaa kan taatu hundi keessan kallattii facaatanii jirtanitti nagaa saniin jedhee jira dhufnee jirra Dr. Asliin kaleessa gargara riikaardattiin kitkit godhan innaanti namni keenya hundi isaa tiktaakii fayyadamachuudha miliyoonni hundinuyyuu TikTokii fayyadame jechuudha namni TikTokii fayyadamne hin jiru nama kuma dhibba tokkoo fi 14 hin daawwatama taab riikaardii duratti raacha ture daarchee dursee argame hundaafuu mabruuk jennee jira Dr. Asrii riikaardii caccabsanii namni keessa haftan jirtanii lakkoofsa keessa haftan jechuudha kuma dhibba tokkoo fi 14 hundaafuu baga gammaddee baga leenca akkasitti leenca taatee galtee hundaafuu baga gammaddee jedheen jira waa lama sanii qabadhee dhufee gaaysochiyee tibba kana miidiyaa irratti wanta ijoo dubbii ta'ee dubbatamaa ture ኢትዮጵያኖች በጣም አሰልቺ እነሱ እስር ቤት intalli kuni hidhaa Dubaayitti manna jireenya Itoophiyaati manna yookiin jireenya Itoophiyaa caala hidhaa Dubaay wayyaa Dubaayitti hidhaan namatti tola hanga Itoophiyaatti naddeebi'ee jiraadhu hidhaa Dubaay keessa turuu naa wayyaa chaatar no garuu naanti namni baay'ee ajandaa dubbii godhatee kan irratti haasaa turedha hidhaa Dubaayitti jette ganama cireen killee aannan sanbooda laaqanne foon dukkuu sanirraanu foon aasaa yani qurxummii waan gaggaarii namaa kennamaa waa takka rakkoon hin jiru hidhaa Dubaay irraa jireenya Itoophiyaa irraa hidhaa Dubaay wayyaa achitti zuuna deebisanii akkasitti dubbattee namoota baay'een irratti yaada kennaa turan naante isin maal jettan hidhaa Dubaay wayyaa jireenya Itoophiyaa irraa jireenya tuqaaleeka isin maal jettanii jedha kaammasin jireenya Itoophiyaa irraa hidhaa Dubaay anchi sabaati kan akkasittu Itoophiyaan ukkoo qilleensi ishee bareedduudha qilleensi ishee namatti tola akka biyya ormaa miti hidhaa Dubaay warra hidhamee beeyanii waa meeqa gaafachaan ture hidhaan Dubaay uffata yuunifoormii takka anchi eessatti hidhamte garuu eessas hidhaadha moo ati akkami kaatan isee ijoolleen hidhaadha ba'an kan isaan dubbatanii yuunifoormiin nuti echisanii evin gaafa duugni nutti dhufuyyuu waan jijjiiramnee booda siin hin jiru rakkachaa turredha nootan guyyaa 2-3 hidhamtee odeessitii ture hidhaa Dubaay wayyaa achitti foon namaa kennanii achitti aannan qursii namaa kennanii nama qallabanii uffata takkatti yuunifoormiin jettiin intalli hidhaadha baate yeroo 3 hidhamte sanuu intalli sana gaafadhee hidhaan akkami jennaan dhugaan isin jedhanna yuunifoormiidhaan uffata sun jijjiirateen inumaayyuu bakka mana fincaanetti kaameeraa jira bakka moodasii jijjiiratutti kaameeraa jira bakka hunda kaameeraa jira rakkadheetti sanuu siin kenna kaameeraan moodasii maali uffata bakka jijjiiratutti jechuudha injiru moodasii dugdoo si dhufedlee akkasumattidha tuni waan sana guyyaa 2-3 hidhamte hidhaa Dubaay wayyeetti meeffatte sanarraan kan itti aanu immoo Itoophiyaan ukkoo jireenyi ishee ofii keenya hojjechuu dinne malee jireenyi hin qaalofne jireenya qaalee waliin hojjechuu qaba warri hojjetan guyyaa tokko waa'ee rakkina dubbatanii jiru innaa Itoophiyaan ukkoo biyyoota kamiiniyyuu dhugaan isin jedhe qilleensi ishee addaadha biyyattii waan taateef miti I am Ethiopia I come from Ethiopia I am Ethiopia ግን ነገር ግን ማለት ነው ጋይሶች ገሩ jechuudha Itoophiyaa irratti hojjannaan akka nama jijjiiramnee fakkeessite yookiin duratti mucaan kun baadiyyaa marraa baatee baadiyyaa irraa gara magaalaa dhuftee magaalaan isheen keessatti ija banatte Dubaay ta'e sanbooda Dubaay jijji ta'uu danda'a gaaysochii malee Itoophiyaan biyyattii ajaa'ibaati bar qilleensi ishee gadi baate yeroo barbaaddetti hojjetta alatti dalagatte sin dandeessi amma Dubaay ta'e biyyoota Arabootaa kamirratti aduun sinteechis ho'a kanuma beekamu kana Itoophiyaa keessatti hojjannaan hodhuni nama hojiin jaalanne yookiin akkas taati malee Itoophiyaa keessatti hojjannaan inni even injijjiiramu biyya akka Itoophiyaatu hin jirtu no biyya kiyya waan taateef miti biyya ajaa'ibaati Itoophiyaan nuti hin beekne malee namoonni deemaa jiran reessaa Dubaay wayya jireenya Itoophiyaa irraa jireenya tuqaaleeka Dubaay keessatti warri hidhaadhaa ba'an kan isaan jedhan kan biraati kan jettu kan biraa tariitii guyyaa 3 yookiin 2 hidhamteeti kan achi baate ta'uu danda'a intalattiin kun malee ijoolleen mana hidhaatii baane mana fincaanii kaameeraa jira yuunifoormii takkaan teessa yoo dugdisitti dhufe moodasiin hin jiru akkasumatti turtaa hin beektanii rakkinna homaa hin jiru nyaata qofa sii kennanii guyyaan laaqan ruuza fi foonuma isheen jette kana isheen illee kan jette maalidha
hidhaa Dubaay keessatti ganama aannanii ishi guyyaan foon irraayyuu foon lukkuu foon qurxummii kanaafiyyuu Dubaay hidhaa ishee wayyaa jireenya Itoophiyaatirraa achitti osoo na deebisanii jettee dubbatti namni immoo akkamitti akkana jettedhanii waa baay'ee irratti dubbatan isinoo maal jettan hidhaa Dubaay wayyattanii hidhaa wayyattan moo hidhaa biyya alaa wayyamoo Dubaay jettee isheen Dubaay hidhaa Dubaay wayyamoo biyya biraatitti nama ukkaamsamni Suudii kana faatti rakkoo jira isheen Dubaayitti kan isheen jetti tariitii guyyaa 2-3 hidhamte malee warri torbee 2 hidhame akka hidhaan namatti hin tolle kan isaan odeessan bakka hundatti kaameeraan jira bakka hundatti si ilaalanii uffatee jijjiiratu kaameera si ilaalanii rakkoodha kan jedhan warra chibaan ati yoo tana intallettiin kuni guyyaa 2-3 hidhamteeti kan isheen baateta sanirraan immoo oo tana intalli kuni baadiyaadha akkuma dhufteen gara Dubaay dhuftee Dubaayitti ija banattee magaalaan maal akka taate kan isheen barte malee Itoophiyaan Dubaay caalteerti anchi sabaate akkasitti Dubaay jettu hidhaa Dubaay jettu Itoophiyaa jireenya isheetir qaala'insa jireenya irraa ta'a kan isheen jetti sanas ta'e kana Itoophiyaa keessatti namni hojjeteen jijjiirama hin dandeenye hin jiru. Inumaa Itoophiyaan qilleensa ishee baay'ee kan namatti tolu bona isaa ta'uu ganna hanga barbaadee ho'o'e akka biyya alaa yookiin akka biyya Arabootaa kana akka Dubaayitti ishee yeroo hundaa tibbuma ji'a 2-3 qofa malee kan qorru ho'an kan guutame alatti dalaguu hin dandeessu Dubaay maali mana hidhaa ishee jajjaanchi oloo makayyafiin jiraachuu baate amma hidhaa san keessan turte makayyafaa sunuu jedhan ijoollee mana hidhaati baate yoo sirriitti badhaan argatanii raattanii akka barbaadde ofirraan qorrisiistu akka barbaadde ofirraan nir'istu yoo gariin qorramiti yoo parsentii isaatti guddate intini isaa lakkoofsi isaa akkasumatti ho'allee dandeessee qorralee ofii isaaniitti hir'isa qannasan isheen kinoo hidhaa Dubaayin wayyaa Itoophiyaa qaala'insa hojjechuu wallaalurraa hiika amma Itoophiyaa keessatti osoo gadi ta'anii waan xiqqoo irra kaanii hojjetanii jijjiiramanii hin jijjiiraman jettan biyya akka Itoophiyaan jirti dhugaa biyyattii waan taateef miti Itoophiyaan qilleensi isheetu andanyaadha lafti ishee magariisa tuni dhiyoo tana akkaataa hojii kan hin beekne ta'a guyyaa 2-3 hidhamtee hidhaa Dubaay jejjinu irratti hanchi sabaateeti namni ajaa'iba intini gaafitti ta'ee dubbataa jira bara ammoo tana deemnee Dubaayitti hidhamnayyuu kan jedhu dhabamu naante serious akka isheen jettu kana mitiidhaan Dubaay namatti hin tolu inni intalattiin kan isheen jettu kun akkanatti mana Dubaay hidhaa Dubaay wayya jireenya Itoophiyaarra hojii warra beekne fi gara hojiin gara daandiitti badee malee iddoon hojiin jira haalli hojiin jira osoo hojjetan Itoophiyaa alatti illee hojjettu bakka hojiiyyuu osoo dhabdee osoo manayyuu dhabdee dhugaa barandaa takka jalatti osoo dalagatanii daandiirratti osoo sharaa waxxaratanii hojjetanii qilleensi ishee namatti tola hanga barbaade bona isaa ta'u bona baraa hamaan ta'an hanga barbaade yoo ta'e qilleensi ishee akkasitti nama gubu mintiniin jiraanna sharaan waxxaramnaan jechuudha. Amma biyya Dubaay keessatti sharaa waxxartee alatti hojjedhan dandeessa yoo ji'oota 2-3 akkas ta'e malee jechuudha. Sambooda hoo isaa nama guba isheen mana hidhaa nuti jechi akkuma silee dhawkituun yoo ta'an akkuma baadiyyaa dhabaateen gara magaalaa Dubaay dhuftee Dubaay argitee Dubaayiin bareeddi kan biraa yoo Finfinnee keessa deemu wallaaltee yoo Finfinnee keessa deemteen argine bilbilaan ilaaltu anchi Dubaay caalteerti mana hidhaa nuti jejja kana si godha jedhiin gaaysochi esi maal jettan nama hidhamtanii argitanii beektan Dubaayitti hidhamtanii hori jettan dubbadhaame esi nama komantiidha Dubaay keessatti hidhaa wayya nyaatuma guyyaa 2-3 dhufanii akka sitti kekkennanii deddeemsanii bakka deebii hidhame ka na deebisu wayyatti እናንተ deebii ka deebiidhaani maal haga kana birrii xiqqoo kaatee hojjetattee Itoophiyaatti fataa ittee qilleensa ishee saniin jiraattu nyaata garaa qofa yaadde ganama aandanii guyyaadha foonii san booda mana hidhaati yuunifoormii takkaan ta'u inni dhamne akkasuma naasufti malee amma kana namni ijoolleen Itoophiyaa keessa jiran laalanii amma bakka Dubaay dhufnee hidhamne jechuun isaanii waan wal fakkaata እናንተ wanti miidiyaa irra dubbatu barnoo baay'ee bira gaa serious akka jedhamu kanaa miti akka isheen naasuftu kan eessaa fidde garuu እናንተ ani seriously mucaa takka silteedha hidhaa dhabaate yeroo 2-3 ijoolleedha walitti madaa'imdhaan lollutti hidhaa dhabaate gaafadhee dhugaa isin jedha akka isheen jettu kanarraa baay'ee faalladha tarii warri hidhamtanii baatan I don't know uniformi takkaan nuti hojjetan jette uniformi takkaan inni akka yoo dugdi isin dhufe muraawwan moodessi isin kennan hin jiru sanuyyuu kun mana fincaanii keessayyuu kaameera sitti deqqadame keessa ilaalanii waan akkasii miti baay'ee rakkoodha በጣም ችግር ነው አለችኝ የምሬን ነው የምላቸው እቺ ደግሞ ማን ሄዳ ጉያ 3 hidhamte uffata majirtu saniin argite bakka nyaanni illee tole haasofti anchi nyaataf biyya baate mooti